Arsiin arsooma naan jedhanii. Dhugaa arsiin arsooma. Xiqqaa jaraatu beeka hayyuudha. Haasawa beetii bar dhaamadhe jettii bar qanii sargii wayiidha dhaamadhe intalli akkanaa dhaamadhe yatiimallee dhaamadhe maaliillee dhaamadhe laa ilaaha illallah. Ani ammoo tiniin merendaa dhugaa jirullee lafuma kaa akkana qaba. Taa'e bara dhuga merendaa wayii qaba jisa merendaa jira taa'umsa. Merenda ma lafa kaa'ee akkana dhaaba. Dhaamadhe xiqqaanillee dhaamadheedha dhufe obboleessa jiraa dubbatu an xiqqa tokko dhaamadhe. Tanattanii tanattanii wayita jedhu. Anaga kitaaba hin beeku akka jedhu dhaamadheettu. Kana mara dhaamadheanii si kennanii intala takkittii mee akkam gootu? Dhahu ilma hin dhoytaayyuu. Hin dhoyta moo inni arrabsuunu sirraa hin malu. Intala jaraa akkasii dhaamatanii si kennan. Dhugamaa bar. Rabbi sodaatu wayya kaa. Ergachuun na ulfaatan kaalsii miicceechuun akkasii dhaamatanii na kennan. Bara dhugaa. Nama sodaachisa. Wallaahi nama sodaachisa. Ani garuu kaalsii miicci hin jedhu ni sodaadha. Dhaamadhee jira barri kaa guddaa. Abbeeratu jira ayba dhaamadhe. Dhaamadhee kana kun illee walakkaa haasa. Obboleessi illee dhaamadhee jedha waqti tana ture. Intala akkana gootee dhaamadhe sitti dhaamatanii. Erga tuunuu sitti hin ulfaatu an garuu kaalsii miicci hin jedhu wallaahi na ulfaata. Mazzanee wayita jedhu natti ulfaata. Arsii fuudha jechuu yaada qaba wallaahi kuma dhugaate wal. Dhaamadhee kana hoo nan naqan. Gaafa wal lole dhaamadhee tana kaasan. Sitti dhaamadhee akkana gootee intala tiyya hin dhaante sitti dhaamadhee gudda si dhaamatee xiqqa si dhaamatee maa ana kana kitaaba hin beeku akka jedhe haasofsanii. Akkasumatti ilaalee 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 maal jedhee dubbiin dubbii rabbiitii rabbii walitti dhufuur laashii jalaa jechuu wayya. Akkana laashii jedhee manuma keessa deebi'ee diirema barrii tiyyaa fuuta na fuudha. Hojii gariillee bar kitaaba laalanii itti jechuun hin jira. Waa laalanii Umurii keenya keessallee barakaa Rabbi haa qabu jedhan. Umurii keessan keessallee barakaa Rabbi haa qabu jedhan. Rizqii teessanillee bal'oo Rabbi haa godhu jedhan hima. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Rabbi isaatii kanaan dhugaati. Kullii warra mashriqa jiruu magriba jiruu Rabbi isin haa tiisuu jenna kaa. Yoom gadi hin dhaabatu ima deema badiyaran. Laa ilaaha illallah. Bishaan fidimee burcuqqoon fixiin argita sa'aatii kanaa ga orjinaala. Jiruu namni orjinaala jiraatu fi jiruu teenna ammoo teenii orjinaala jedhanii waanuma gurguran. Mee fidi mee burcuqqoottiin argitaa bishaanuma burcuqqootti fidii fidi mee. Sa'aatii tana amma magaalaa biyya Makkaatti fide. Yoo akkanan laalan Keeniyaa. Keeniyaa hambi godhattu san argitanii amma Keeniyaa. Fiidii mee kaatamma duraan ammoo tinii abbootiin teenna godhattu. Wayita wudu'aallee keenna namni ofirraa baasa. Yoo isiin lafa buute illee bishaan keessa buutee jedhee riifata namni keenya. Kana burcuqqoma fidi mee. Burcuqqoo bishaanii naqii fidi. Jiruma ammoo tiniin gaariiyyuu jiraataa hin jiru waca barbarreetu. Waan forjidii ammoo tiniin tokkoffaa jedhaa gurgurataa. Waan forjidii orjinaala jedhaa gurgurataa. Akkasumattuu duniyaan walitti nuu qabamaa hin jirtu. Baraka keessaa fuudhamaa jira. Osoo waan jirtu dhugaa himanii meeshaan kun sadaffaa jedhanii nama gurguranii bareeda fidimeen argita. Meeshaan kun sadaffaadhaa. Kuni lammaffaadhaa osoo jedhanii amma laala amma. Keenna osoo taatee sa'aatii akkanaa tana kiinoo laalta amma Keeniyaa akkanaa tana ufirraa baasee wayita waddaatullee lafa kaayata maali bishaantu seena jedha. Yoo isiin lafa buute illee middama yoo sa'aatii keessaa akkana godha rakaa baasa. Kana ammoo orjinaala laal. Lama bishaan argite seenu hin seenu wanta akka sodaati. Ambi orjinaala waan orjinaala gurguratti. Tokkoffaadha siin jetti. Keenna kama orjinaala hin ta'in kana ka ammoo tiniin bishaan ammoo tiniin wudu'aafu ufirraa baasan kana tokkoffaadha wallaahi billaahi siin jedha san. Meeti amma seenee amma kana oo deemi ilaalii naga barbaadde deemi. Deemi jennaan ammoo fudhadhu jechuu miti. Farasuma baati ilaalee deebisi. Yoo turte teellee si fakkaattee deebisi. Online irraa namni gariin baraa badaadha. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم har'a duulli keenya duula maaliiti jennaan gazwaa Ahzaab qaraanee jirra. Har'a maali jennaan leen gazwaa Ahzaab xiqqoo irraa dubbannee hin seenu argitee miti gazwaa Ahzaab irraa dubbannee dhaamne ashuuraa marii wa hafrul kandaqii balee qotuullee itti dubbanna har'a.